Ana gooftaa kan hin baanne, bineensicha hamaan akkan hin nyaatamne. Caakkaa guddaa keessa qofaa komuun deemu. Ati wajjini garaan koo raafamu. Caakkaa guddaa keessa qofaa komuun deemu. Ati wajjini garaan koo raafamu. Naana maana gooftaa kan hin baanne, bineensicha hamaan akkan hin nyaatamne. Naana maana gooftaa kan hin baanne, bineensicha hamaan akkan hin nyaatamne. Caakkaa guddaa keessa qofaa komuun deemu. Ati wajjini garaan koo raafamu. Caakkaa guddaa keessa qofaa komuun deemu. Ati wajjini garaan koo raafamu. Gurguddoonni beektoon waliin mari'atanii, jiraatna awwaaluuf boolla naaf qotanii. Gurguddoonni beektoon waliin mari'atanii, jiraatna awwaaluuf boolla naaf qotanii. Ati garuu yaa gooftaa eenyutu na laatu? Abbaa jaalallee koo, maqaan kee ulfaatu. Irra dhuftaniittu iddoo kana Waaqayyo waaqessuu dhuftanii baay'ee kan natti tolu keessa amma gara gadi kan jiran iddichi gadi bu'aadha, teessumichi mijataa mini. Baay'een keessan sagantaa isitti tolle badaa argaa hin jirta, iddoon isaa dhiphataadha. Maaltu beeka, Waaqayyo immoo amma fakkeenyaaf isin sirriitti na argaa hin jirtan, maqaa teessuu gad bu'ee, Waaqayyo garuu waaqarraa isin argaa jira. Ameen. Ameen jedhame. Namni nama arguurra, raajiin nama arguurra, paastarri nama arguurra, lubni nama arguurra immoo eenyu nama arguu wayyaa? Achumatti iyyuu Waaqayyo si argan jedha. Namoonni baay'een ammaa aduu keessa dhaabataa jiru. Sa'aatii dheeraa dhaabachuun hammam challenge akka ta'e beektu. Waaqayyo gatii kee siif herrega. Mee ameen jedhame. Inni guddaan garuu eenyu hin dhaggeeffatin ati. Namni inni si biraa haala biraa kee jiraatu, ati immoo gooftaa keessa ta'i, maal maal beekta? Tarii waggaa har'aa immoo siin fakkeenya fudhatee amana. Waaqoo seenaa kee jijjiiree. Namni har'a aduu kana keessa dhaabattee waaqeffatu waggaa har'aa immoo kakuudhaan biyya biraa jirta. Bakka neen hin jettaa. Yookaan Finfinnee jirtaa, yookaan Ameerikaa jirtaa, yookaan Waashington jirtaa, yookaan Jarman jirtaa, yookaan Awurooppaa jirtaa, yookaan Suudinii jirtaa, yookaan iddoo biraa jirtaa. Kakuun si deemsisa. Kakuun na deemsisa dhibee. Waan tokkoon dubbadha. Yeroo hundumaa lafa kana irratti qo'annoo godhee jiru. Gaafa tajaajilu lafa irra dhaabadhee wangeelatti lallabu. Finfinnee isheen keessa bara tokko immoo keessummaadhaan lafa kanatti jedhan. Haleluuyaa. Sababiin isaa kan hojii ergamoota boqonnaa 1 lakkoofsa 8 irratti Yerusaalem, Yihudaa, Samaariyaa amma inni lafatti maal koo taate? Viizaan addunyaa ituu imbaasiin Ameerikaa hin dhaabbatin macaafa qulqulluudhaan nu mirkanaa'e. Ameen jechuun. Kanaafuu bara dhuftu ati iddoo biraa jirtu. Mee amen jedhi. Na guddisa Waaqayyooni. Inni dhibaa immoo inni irra Waaqayyoon waaqessine immoo barriin gaddaa yoo kana keetti waaqeffate, Waaqayyo kakuudhaan isa deemsise, waggaa dhuftu sisa kakuudhaan sokke ilaalee siin fakkeenya godhate waaqeffataani hatarra waaqessi jalaa ture. Isinii galle, atarra waaqessi kakuu kee duukaa sokkiin jedhe. Minan ba'a jedhine. Inni kaan daldalaan ba'a, inni kaan barnootaan ba'a, inni kaan dibamee tajaajilaan ba'a. Waaqayyo si baasa. Kanaaf maal jechuun nageesse, gaafa Waaqayyo waaqeffattani inni naannoo kootiin kooran jetti maal kakuu kitti walitti wal duukaa qabdu. Ati kakuu dhuunfaa qabda mii? Meera ta'e kakuu dhuunfaa qabdan. Bakka kanaaf iyyuu inni taa'u hin galleef ta'uu danda'a. Yookaan immoo lafa kana nama irraa nama tosumatti dhaladhe asumatti du'a kan jedhu jira ta'a. Ani immoo lafa dhaladhetti hin du'u. Ameen. Hin. Imbi jedhaa. Imbi. Imbi. Ati abbaa manaa lafa barbaade maal mi'aa gabbar. Sababii isaa maal inni? Waqneen wangeelli nutti amanne yoo barbaade galaana diimaan dhaabadhu dhalootaa darbaa dabarsa. Ameen. Teknooloojii kan hin dandeenye galaanni diimaa wangeelaa tole jedhe. Ameen. Yordaanos wangeelaa tole jedhe. Ameen. Hiirtuu waaqarraa hiirtuu wangeelaa tole jedhe. Ameen. So ega Iliyaasiif tole jette, ega Iyyaasuuf tole jette, ega Museef tole jette, siin maaliif tole hin jedhu? Ameen. Iliyaasin ni barichaa bamilim taamir hin deebi'u Iliyaasiidhaan jedhe. Ameen. Iyyaasuun ni barichaa deebi'annu Iyyaasuun sidhaan jedhe. Rabaga sebatala jumakara. Hidharoon ofirra gatteessisee hidhata hiikkachiise siif immoo hidhata si hiikkata. Sababiin isaa ola isa goota hidhata hiikkachiisu wangeela kan jira. Wangeela kana jedhe. Wangeela jira. Kanaaf gaafa Waaqayyoo waaqeffattanii akka nama fiiguuf jedhu. Kakuun qabdanii. Qabna. Hin guddatatiin jedhan beeku. Hin jenne. Hin milkooftatiin jedhan beeku. Karaa tokko deemta jedhan beeku. Sabaaf eebbataa jedhan beeku. Balbala siin banaa jedhan beeku. Ndaaman ta'e. Sagalee wangeela mataarisa. Inni kun maaliin ta'a beektaa? Ate waa laattee kanfaltee waa kiisii namaa keessa deessan wangeela mati ganama kana keessa siita. Ameen. Kanaaf taa'ee beekama. Kanaaf qophaati abdiidhaan Waaqayyoo waaqeffadhaa. Ganama kan sagalee Waaqoon dubbadhaa. Waaree booda immoo bal'inaan namootaaf nan kadhaa. Akkas jedha sagalee Waaqayyoo mata duree isinii laadheen kadhachuutti dubbachuutti seenaa. Murteessanii gooftaa duukaa bu'u. Murteessanii gooftaa duukaa bu'u. Waan jedhu irrattan dubbadhaa. Kutaa kana keessatti namicha jaamaa.